بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Assalaamu alaikum, muslimni hundummaanii anaa jiraatu jirtanii yaa ikwaanii, hoggaa geenye nu dachaase rabbummaanii, alhamdulillaahi jedhaa hundummaanii, hoggaa geenye nu dachaase rabbummaanii, alhamdulillaahi jedhaa hundummaanii. Assalaamu alaikum, muslimni hundummaanii anaa jiraatu jirtanii yaa ikwaanii, hoggaa geenye nu dachaase rabbummaanii, alhamdulillaahi jedhaa hundummaanii, hoggaa geenye nu dachaase rabbummaanii, alhamdulillaahi jedhaa hundummaanii. Bismillaahi, maqaa hunda caalu, maqaan isaa rahmata caalu, kanaaf maqaa isaan jammarraa khayrii maalu, ija isaa ta rahmataan nu haa laalu, hundi kennaa dhibamaadhaa nu haa yaalu, maqaan feete maqaa isaatiin hin madaalu, namni shakkii qabu qur'aana haa laalu, qur'aanni qoricha sammuu namaa yaalu, booddee nu haa tolchu inni waa wallaalu, maulaanaani alhamdulillah jedhaa hundumaanii. Faaruun kan rabbiiti, yoomuu ni faarfannaa, islaamummaa nu badhaasetti gammannaa, nabi Muhammad nuuf ergetti hidhannaa, tokko ta'uu kan kee yoomuu ni amannaa, shahadataynii jennee yoomuu ragaa baanaa, mu'jizaa yoomuun dulloomne qur'aan qabnaa, waan duniyaadhaaf akiraarraa barannaa, tolchee nu uume kaaliqni maa dagannaa, isa ibaaduuf uumamneen gabbarannaa, dadhabnullee jabaannullee mee maal qabnaa, qabaannullee dhabaannullee isa kadhannaa, ergoo biraa qabnu musliimni islaamii, alhamdulillaahi jedha hundumaanii. Filatamaa namaa nabiin nuu filate, kaliila koo jedhee ufitti aanfate, rahmatummaan ergamanii aalamatti, nagaaf rahmaanni haa bu'uu nabirratti, aliif sahaabaa isaanii hundumatti, warra karaa san qabate cufarratti, salawaata buusaa dafaa namni marti, sallallahu alayhi wasallam. Ergaan isaanii kunoo addunyaa wal ga'ee, kitaabaanis baranne irraa barnu ga'ee, intarneetaaf kaasettaanis faffaca'ee, boru hunduu akkan jenneef yoomna ga'ee, shukrii rabbii galchaa hunduu kan dhaga'ee, kaabaa kibbaa bahaa dhihaa fudhannaani, alhamdulillaahi jedhaa hundumaanii, alhamdulillaahi jedhaa hundumaanii. Egaa waan jennetii dubbitti aseennaa, ergaa gabaabduu si gurraan waliin geennaa, yaa rabbi hoo nuuf guutimee yaada kennaa, addunyaa maaraan naa ga'ee sitti ol kennaa, ikhlaasaan naaf taasisimee mootii kennaa, hanga feenee yoo turrellee deemuuf teennaa, qalbiin na waliin jiraadhaa ni dubbadhaa, waanan deemuuf hundi keessan naaf hubadhaa, bakka tanaa hundumattuu ni dhaamadhaa, keessi fagoo beekaa qalbiitti asin geenne, akka gurrumaan caqaftee achi hin kenne, booddee ragaa nutti ta'a jallannaani, alhamdulillaahi jedha hundumaanii. Wanti ergaa koo jalqabu dubbachuuni, warra dhugaa diddan soba filachuuni, isin yaachisuu bor jahannamiin galuuni, maaf islaamummaan qabanne barbaaduuni, isiniif yaanne barbeekaa gaafachuuni, haajaa keenya miti namni baay'achuuni, sunnaa rasuulaati khayri wal waamuuni, aadaa keenya wanta khayriif gammaduuni. Maan amanne sila dhugaa barbaaduuni? Maaliif diinii baqattanii jallattanii? Islaamummaa qabadhaa mee qajeeluuni? Gaafa sanii jannatallee kajeeluuni. Hanga dukkaana baatanii isinii ifu, karaa dhugaatti isin waamna awwaannaani. Alhamdulillaahi jedha hundumaanii. Wanti dubbii kana kaaseef jalqabatti, Islaamummaa jeeqaa jira amantiin marti. Islaamummaan hangafa amantii hundaati. Islaamummaa malee hunduu amantii sobaati. Islaamummaa malee milkaayan aakiratti. Rabbumatu nu filate ofiisaati. Qur'aanaanis nuuf dubbateera ifatti. Suuraa Aala Imraan aayaa 19 irratti banaa laalaa namni ija qabdan marti. Qur'aanni hiikamee jira afaan heddutti, afaan 130 olitti. Osoo dhugaa gartan lafti isiniin marti. Yoo jallinnaaf gortan karaa shayxaanaati, borus isaa waliin galtan azaabatti. Gariin Islaama fakkaate uffannatti, diinit duuluuf kutatanii garjalaatiin. Kanaaf kaasee keessan fagaadhuun gahaati. Osoon beekne mataa waliin nu dhahaarti. Haa falmannu nu hundinuu yaa ikwaanii. Alhamdulillaahi jedhaa hundumaanii. Alhamdulillaahi jedhaa hundumaanii. Assalaamu alaikum musliimni hundumaanii. Anaa jiraatu jirtanii yaa ikwaanii. Hoggaa geenye nu dachaase rabbumaanii. Alhamdulillaahi jedhaa hundumaanii. Hoggaa geenye nu dachaase rabbumaanii. Alhamdulillaahi jedhaa hundumaanii. Hardhas borus wanni dagatamuu hin qabne, nutu rafee malee diinni nuuf hin rafne. Waanan jedhuuf Islaamni akka hin daganne, icciitii isaa keessa seennee maan hubanne? Maaltu jira maaf aalimarraan baranne? Harka diinaa keessa jirra akka hin daganne. Tooftaa diinaa keessi isaa summii jabaa, nama raffiisee ibidda mana qaba. Qahee ufii abbatu naanna'uu qaba. Diiniin kennaas Rabbii gadiin numa qaba. Inshaa Allah walii gallaan ol nu qaba rabbummaani. Alhamdulillaahi jedha hundumaani. Dubbii biraa kutuu feenaan gabaabbinni, hamtuu garaa siniin qabu Islaamnini. Kabajaadhaan waliin jiraachuu fallini, yoo akkanan taaneen sirraa'u haallini. Aduwwiin diinitti gamtuun milkaa'ini, Rabbi kichuu siyaa kutuun guddatini. Osoo beekan jallatanii gariinsaanii, gariin immoo hin beekanii wallaalaanii. Kan jallatee nu qajeelchi yaa Ilaahi, kan wallaalees nu barsiisi yaa Rahmaani. Alhamdulillaahi jedhaa hundumaanii. Diinit duuluu dhiisaa kottaa diiniif duulaa, karaa qajeelaa qabadhaa kan rasuulaa. Amantiin Islaamaa diiniin kenna diinii nuuraa. Maaltu cirracha filatee diin gurguraa? Maaltu biqiltuu guddattu hiddaan muraa? Dhiisaa jalliina fokkataa diintu caalaa. Qur'aana Rabbii sila maaltu ittiin madaalaa? Qur'aana Rabbii sila maaltu ittiin madaalaa? Kalqiin addunyaa filatee irra caalaa. Dhaamsi kan koo tokko miti hunda laalaa. Dhaamsa kan koo fudhadhame hundumaanii. Alhamdulillaahi jedhaa hundumaanii. Alhamdulillaahi jedhaa hundumaanii. Walaloon koo kan jalqabaa isa kana. Bismillaahi ammas maqaa keetiin bana. Duraanillee dubbadheera jecha kana. Dogongoraan gadhiifame yeroo darbe. Anis dogongora kan koo hedduun arge. Kanaaf jecha jijjiire garii haqee. Yaa Rabbinaa qajeelchi yoon karaa maqee. Waan kamiifuun barbaachisaa kadhaan kan kee. Waan gaarii afaan naa kaa'i kalaama kee. Akka hunduu naa hubatu gabroonni kee. Anis yoo san natti tolaa miskiinni kee. Boru nun salphisi yoo dhufne fuula kee. Dhaamsa koo naa ga'i addunyaa maraanii. Alhamdulillaahi jedhaa hundumaanii. Waan duraan dubbadhe ammaa sitti seenaa, wanta khayrii nu laaffisi Rabbii kenna. Ramadaanni yeroo dhufu hundi kenna, waa dhagayuuf qaamaaf qalbii walii kenna. Ji'a kaawwan khayrii maaliif teena? Maaf nasihaa waliin dhaabne hundi kenna? Maaliif teenne Ramadaana qofa eenna? Hoggaa geennaaf duunee tarraa maaliif beenna? Maal himuudhaaf teenna fuula Rabbii kenna? Kanaaf waytuu wal dhagayuun barqabeenna. Ammas ergaa gabaabduu sii waliin geenna. Ramadaanaanis nu gahee Rabbii kenna. Itti fufaana hubadhaa yaa ikwaani, alhamdulillaahi jedhaa hundumaanii. Teetteenuun hedduu as deemaa jirti umriin, galuu kaatee bar duniyaalleen xumurri, akiraalleen as qajeeltee dhagayi gurri. Addunyaa fi akiraallee meenu furii, akka lakkoofsa hijiraa mu'minnanii 1445, kun lakkoofsa islaamaatii meenaa barii. Baga geessan xiqqaa guddaan keessan marri, gadin taa'uu ima jijjiirama barri, kan taree fi kan dhufu waliin fakkaatu marri, bakka an deemuuf hundi keetuu naa barii. Ergaan qabaa naa caqafnaan qalbiidhaani, alhamdulillaahi jedhaa hundumaanii, alhamdulillaahi jedhaa hundumaanii. Assalaamu alaikum muslimii hundumaanii, anaa jiraatu jirtanii yaa ikwaanii, hoggaa geenyee nu dachaase rabbumaanii, alhamdulillaahi jedhaa hundumaanii, hoggaa geenyee nu dachaase rabbumaanii, alhamdulillaahi jedhaa hundumaanii. Baga ittiin isin ga'e Ramadaana, ji'a khayrii, ji'a asmaraa Qur'aana, baatii Rabbiin namaaf dabalu iimaana, xiqqaaf guddaan hunduu masjiidatti yaana, gammachuudhaan Qur'aana Rabbii qaraana, halkanii fi guyyaa Rabbumaaf salaanna, haajaa qabnu Rabbumatti ol himanna. Nu dhagahii yaa Rabbi hoo si kadhanna, gahaan kennaa sima yoomuu, hasbunallah. Kan baranaaf kan duraanii gaafii kenna, nuuf deebisii deebii kenna atumaa, alhamdulillah jedha hundumaanii. Baatii hunda caalu Ramadaanni ittiin nu gaa'e, galanni kan Rahmaanii. Khayrii hujuu qabna hunduu yaa ikwaanii, teenne miti beekaa qaamaaf qalbiidhaanii, tawbaa dhugaa deebi'uudha haqqiidhaanii, gariin Rabbii isaa kadhata qalbiidhaanii, qulqulleessuu qabdan onnee Qur'aanaanii. Ji'a kana Rabbii kan keetti yoo bootte, badii kan kee naadhiis jetteetiin kadhatte, osoo ati dhugaa Rabbii keetti amante, inni gafuurun rahiimii namaaf dhiisa, ilma namaa isinummaan badii dhiisa. Rabbiin jannaata nuuf kenna amannaani, alhamdulillaahi jedhaa hundumaanii. Ji'a khayriin isaa baatii 1000 caalu itti nu deebise, amriin kan saat maalu, gariin du'ee qabrii jira deebiin malu, nummoo har'aa geenye milkii caalu, namni qalbii qabu ni'maa isaa wallaalu. Rabbiin badhaasa nuttole waa maraanu, samii roobee dacheen jiitee magarraanii, nyaannee dhunnaa bara midhaaniif bishaanii, bineeldotaaf bineensonni gammadanii, ji'a milkii kan namoo khayrii dallaalu, kan sammuusaa Qur'aana Rabbiitiin yaalu, namni qalbii qabu waan biraan ilaalu, nu gallaani, alhamdulillaahi jedhaa hundumaanii, alhamdulillaahi jedhaa hundumaanii. Ramadaanni nurra dhufe kan gammachuu, namoo khayrii carraaqqataa waa argachuuf, akiraadhaaf tattaafataa gandalachuu, akka Rabbiin boru milkiin isa galchuu, akka badiisa isaa dhiisee isa offolchuu. Guyyaa soomaan oola waa hundumaa obsee, maaltu argaa osoo nyaateetillee dhossee? Rabbii guddaan na argaaf irraa uf soomsee. Beelaaf dheebuun afaaniif arraba gosse. Rabbiif jecha qaamaaf qalbiin isaa cabe. Halkan taraawiha dhaabbataa lubbuu qabe. Namni Rabbii isaa gabbaru mee maal qabe? Yaa ikwaanii, alhamdulillaahi jedhaa hundumaanii. Sooma jechuun kan Qur'aanaan Rabbi faarse, Assiyaamu jedhee Rabbiin ufitti aanse, Nabiin illee hadiisumaan nuu bayaanse. Raffarraa bar waa'ee soomaa dubbate, ilmi namaa kana silas yoom hubate, yoomiin ma'anaa isaa gad seenee barate? Ammas Nabiin waa'ee soomaa dubbate, warra soomeef akka Sahal bin Sa'd nuuf odeesse. Rabbiin boruu baabur rayyaaniin qopheesseef, nullee Rabbiin nu haa fiduu nu milkeesse. Ni abdannaa rahmata isaa bal'aa sanii, alhamdulillaahi jedhaa hundumaanii. Ni abdannaa rahmata kee bal'aa sanii, alhamdulillaahi jedhaa hundumaanii. Dhugaan baanaa nurra dhufe Ramadaanni, lakkaa irraa chaarjeffadhaa hundummaanii. Kottaa khayrii haa dalaynu hundummaanii, khayrii malee hin tolanii godaannaanii, deebi'uulleen hin jiru bara duunaanii. Rabbii keenyatti amannu dhugamaanii, diin keenya isaa qabannu mee qarriffaanii. Rabbiif ol jaalanna kaamee yaa ikwaanii, waliin jiraachuudha qabnaa jaalalaanii, waliin jiraachuudha qabnaa jaalalaanii. Waan hundaafuun barbaachisaa tokkummaanii, tokko taanaa nurra dhufe Ramadaanni. Afwanillah jedha hunduu xiqqaa fi guddaani, alhamdulillahi jedha hundummaanii, alhamdulillahi jedha hundummaanii. Assalaamu alaikum muslimni hundumaanii, anaa jiraatu jirtanii yaa ikwaanii, hogaa geenye nu dachaase Rabbumaanii, alhamdulillahi jedha hundumaanii. Hogaa geenye nu dachaase Rabbumaanii, alhamdulillahi jedha hundumaanii. Ramadaanni tokko ta'uu nu garsiisa, jaalalaa fi kabajaallee nu barsiisa, arjaa fayyuu beekaa namaa nu taasisa. Waan akiraadha yaadannee nu yaachisa, duubatti hin deemnu afotti nu kaachisa. Waan dadhabnee nu jabaate nu laaffisa, akkaayameen dhumu bara fadliin isaa. Rabbiin beekaa hanga mindaa lakkoofsa isaa. Gariin sunnaa dhiisii waajibaa dagate, ta'a akiraa dhiisee duniyaa filate. Gariin fadlii isaa beekaaf qoqophaaya, yeroo kamuu hojii khayriitti si'aaya. Nama soomuu xiqqoo afaan ni halaaya, Rabbiin biraatti garuu shittorra urgaaya. Kanaaf har'aa soomuun namatti hadhaaya, hojiin khayrii sila maaliif dhangaggaaya? Shayxaanatu sobee namatti fakkeessa, isa diinee Rabbii bullaa nu milkeessa. Jecha kiyyaa miti kun jecha Rahmaani, alhamdulillahi jedha hundumaanii. Jecha kiyyaa miti kalimaa Rahmaani, alhamdulillahi jedha hundumaanii. Isa keessaa nuuf ergame bar Qur'aanni, kan keessa nuuf ergamanii Mustafaani. Ji'a keessa dhugaaf dharti adda baate, ji'a kana murtiin Rabbiin biraa taate. Baatii kana kan hidhamu ibliisnillee, isa keessa kan cufamu azaabnillee, isa keessa kan banamu jannanillee. Lakkii khayrii dalagadhu hin taa'ii, akkas malee nuuf hin jiru bar milkii. Hafuun hennuu dhihoo jira bargalliini, nabiyyi rahmataati kaakatti hidhannu, karaan dhugaa isa qofaa haa qabannu. Qur'aanaa fi hadiisan booda islaamni, alhamdulillahi jedha hundumaanii. Nabii kenna Rabbii waa hedduun badhaase, waa'ee hawdii nabii siif tuqa gabaabse. Dheerinni isaa deemsa ji'a tokko fudhata, kubbaayyaan isaa hanga urjii samii baay'ata, bishaan isaa aannan caalaadha addaata, hafuurri isaa shittoo caalaadha urgaaya, dhandhammiin isaa damma caalaadha mi'aaya. Namni sarraa dhuge lamuu hin dheebotu. Nullee nu haa godhu Rabbiin warra sanii. Hawdii nabii irraa dhuguu daawwine nu haa milkeessuun danda'a Rabbummaanii, alhamdulillahi jedha hundumaanii. Assalaamu alaikum muslimni hundumaanii anaa jiraatu jirtanii yaa ikwaanii hogaa keenye nu dachaase rabbumaanii alhamdulillaahi jedhaa hundumaanii. Sooma jechuun gad uf qabu yaa ilmaan namaa gad uf qabu jechuu hiikkaan maali amma wanta Rabbiin dhorke irraa dhorkamuudha wanta Rabbiin itti ajaje hojjechuudha akka kanaan gad uf qabuudha yaa namaa narraa fudhaa wama xiqqoo sinii dhaama eega soomtee nama nyaatin arrabaanii waliin jiraadhu hundumaa jaalalaanii kan si jibbeef kan si jaalate hunda isaanii kan si jibbeef kan si jaalate hunda isaanii Rabbiif jecha irra tariif obsumaanii sooma kan kee gaggeeffadhu adabaanii alhamdulillaahi jedhaa hundumaanii. من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يضع طعامه وشرابه jedha nabiin Rabbii hadiisaan dubbate ilmi namaa kana qalbiin yoom hubate jecha nabii Rabbii dideetiin baqate fedhii sheyxaanaaf lubbuusaa filate lakkii dhiisii dubbii sobaan dubbatinii nama hamiif arraba hin muxatinii hojii wallaalaan dalaguun hojjatinii waan Rabbiin jaalanne yoo ati hin dhiisinii nyaata dhugaatii dhiisuu kee bar Rabbiinii haajaa ittiin qabuu dhaga'i qalbiinii khayrii yoo dalayne qofaa bar milkiinii akkas malee beeki boru milkaayanii alhamdulillaahi jedhaa hundumaanii. Osoo beeknuu akka wallaalle hundinuu akkan dhabne osoo ijumaan arginuu as jirti dubbiin ergaan waliif dabarsinu ija keessan qaqqabadhaa mu'minnanii rabbuman nu dubbateera qur'aanaanii. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أذكى لهم إن الله كبير بما يصنعون. Jedha Rabbiin dhaamsa guddaa qur'aanaanii fudhaa itti hojjadhaa kaa hundummaanii suuratuun nuur aayaa 30rra laalii wanta qur'aanni nuun jedhuun onnee yaalii jecha Rabbii fudhu qaamaa qalbiidhaanii alhamdulillaahi jedhaa hundummaanii. Warra baatii ramadaanaa salaattanii rabbuma moo sila ji'a gabbartanii hoggaa guutuu masjidarraa baqattanii ramadaanni gennaan yaatanii dhuftanii hoggaa guutuu dura eessatti dhumtanii moo hidhamuu ibliis hiriira bahuu dhuftanii maaf hidhamee mormii baatan fakkaattanii kanumaaf gaafadhe gaafii nattaanaanii gariin namaa homa ajabaa hojjata ramadaanni seenaan seeneetiin salaata guyyaa soomaan oola halkan taraawiha dhaabbata ramadaanaan booda sheyxaanni hiikkate innis ibliis waliin galee barfe'ate warra akkasii sun hundinuu kasaartanii alhamdulillaahi jedhaa hundummaanii alhamdulillaahi jedhaa hundummaanii Rabbiin malee hin jiru haqaan gabbaramaan wanni biraa hunduu dharaan gabbaramaa maan barannee maan qorannee yaalma namaa qur'aanaan nuu hime barmootiin aalamaa yagutoo hin qabu Rabbiin tokkochumaa suuraan ikhlaasillee kanaaf daliilumaa Rabbiin gabbaaruudha qabnaa bar yoomumaa Rabbiin malee gabbaruu nuu bardoofummaa Rabbiin malee hin gabbarinaa waan biraa bultii 30 salaatuu mee haa dhiifnu wayta maraa haa salaannu jamaanii nuu laaffisii jedhaa kadha kaaliqaanii alhamdulillaahi jedhaa hundummaanii. Ji'a ajriin isaatiyyuu dachaa tahe, ji'a wanni khayrii keessatti wal gaye, ji'a kan khayrii dallaaleef tirfii baye, ji'a kan hamtuu dalageef hongoon dhaye. Ajab hujiin Rabbii raajii natti tahe, gariin taa'eetiin qama'aa bar cabsate, ji'a Rabbiin guddise kana dagate. Kan akkasii har'aa borulleen salphate eessaa dhufee eessa jiraallee dagate eessa deemuu heda jechuu sirraanfate ajab hojiin Rabbii waan inni hojjate eenyu banaa. Inni sammuu qolofnaani alhamdulillahi jedha hundumaani. Ilmi namaa osoma beeku jallata, gariin osoo soomu sijaaraa dhungata, maal soomaami akkanumaan fakkeeffata, waan haraamaa ufii halaal taasifata, heddu jira kan akkasii sun salphataan hin saalfatu waanuma fedhe dubbata. Ajaan xuuxuu somba samsee si ajeesse, ajaan xuuxuu somba shamsee si ajeesse, hafuurri kee qilleensa naannoo balleesse, jiruuf jireenya kan keellee si balleesse, ergaa kan koo narraa fudhu yoo dhageesse, irraa fagaadhu waan kana si balleesse, irraa fagaadhu waan kana si balleesse. Sitta ajeessuun danda'a rabbummaani alhamdulillahi jedha hundummaani. Alhamdulillahi jedha hundummaani. Assalaamu alaikum muslimni hundummaani, anaa jiraatu jirtanii yaa ikwaani, hoggaa keenyeen dachaase rabbummaani alhamdulillahi jedha hundummaani. Khayrii ramadaanaa eenyu dubbateetiin fixa, ji'a hiyyeessaaf dureessillee wal qixa, hundumaafuu rabbumatu rizqii fida, namuu kabajaan jiraata waa wal qixa, inni qabu isan qabneef baatee fida, waliin khayrii naggaadataa waa wal dida, kennee waliif rahmata kaa hundummaani, qalbirraa wal jaalata kaa dhugamaani, rabbi wal jaalachiise kaa hunda isaanii, muslimni hundi keessanuu yaa ikwaanii, rabbumaa fi sin jaaladha wallaahi, rabbiin duraa badhaasu kaa jannataani alhamdulillahi jedha hundummaani. Isan qabneellee nyaachisaa wal qarqaaraa, miskiina yaadadhaa ollaa keessan maraa, yatiimallee haa qarqaarru mee hadaraa, yoosan rabbiin guyyaa boruu nu baraaraa, namni yatiima gargaaree jiru irratti eewaa tolee wallaahi jiruun isaati, akirattis ollaa nabiiti mannisaa, jecha nabiin irraa nu gahee hadiisaan, hojiin khayrii kana qabaanaa qalbisaa, boru milkaa'uudhaaf farduma hojjannaa, miskiina nyaachifnee khayrii dalagannaa, hin milkoomnaa numti taqwaa qabaannaani alhamdulillahi jedha hundummaani. Isan qabneellee nyaachisaa wal qarqaaraa, miskiina yaadadhaa ollaa keessan maraa, yatiimallee haa qarqaarru mee hadaraa, yoosan rabbiin guyyaa boruu nu baraaraa, namni yatiima gargaaree jiru irratti eewaa tolee wallaahi jiruun isaati, akirattis ollaa nabiiti mannisaa, jecha nabiin irraa nu gahe hadiisaan, hojiin khayrii kana qabaanaa qalbisaa, boru milkaa'uudhaaf farduma hojjannaa, rakkataa nyaachifnee khayrii dalagannaa, hin milkoomnaa nuti taqwaa qabaannaani alhamdulillahi jedha hundummaani. Dhaamsa dhumaatii dhagayaa qalbiidhaani, namuu khayrii dalagadhaani yamaani, xiqqaa guddaan jenne hundumti keessanii, guyyaa boruu hunduu milkaayuu feenaani, rabbiin nu haa milkeessu kaayaa ikwaanii, kurnan booda gaafa leeylatul qadri, gorsaa bulaa rafeen buluu mu'minni, khayrun min alfi shahr jedha kunoo laalamee qur'aanni, nu hundumaa nu haa waffaqu rahmaani alhamdulillahi jedha hundummaani. Dubbiin fuudhee naan deemaa suuta suuta, ergaa kootu mure kunoo asi guuta, kan dhageette sitti toles afwallillaa, hundi keetu yaa ikwaanii afwallillaa, nu hundinuu fuula rabbii deemuuf jirra, hangam kaajiraan nu argaa wal jibbinaa, du'aayiidhaan na jabaadhaa namni marti, hanga walitti deebinuuf waan biraatiin, kan dalachuu nu haa milkeessu rahmaani alhamdulillahi jedha hundummaani. Assalaamu alaikum muslimni hundummaani, ana jiraatu jirtanii yaa ikwaanii, hoggaa keenye nu dachaase rabbummaani alhamdulillahi jedha hundummaani. Hoggaa keenye nu dachaase rabbummaani alhamdulillahi jedha hundummaani. Hoggaa keenye nu dachaase rabbummaani alhamdulillahi jedha hundumaani. Hoggaa geenye nu dachaase rabbummaanii, alhamdulillahi jedhaa hundummaanii.